Next topikiin antifungal agent. Antifungal jechuun antifungal agent are drug used to treat infection caused by fungus. Antifungal agentiin dawaalee dhukkuboota fangasiidhaan dhufan wal'aanuudhaaf nu gargaaranii. Fungus jechuun mycosis jechuudha. Tokkuma are very large and diverse group of microorganisms. Sanyii microorganismii gosa hedduudha. Fangasiin kuni which is broken down into yeast and mold. Garee kana lamaan qaban fangasiin kun. Yeast jechuun raacitiidha. Single cell fungasii jedhanii fangasii seelii takka qofa qabdu. Moldiin ammoo multicellular fangasiidha. Fangasii seelii hedduu qabdu. Fungal infection are termed mycos and divided into two. Dhukkuboonni fangasiidhaa kuni maqaan isaan ittiin beekaman mycosis jedhamanii bakka lamatti dabalan. Isaanis superficial infection fi systemic infection dha. Superficial infection jechuun gubbaa kanarra kan miidhu. Affecting skin, nail, scalp or mucous membrane. Gogaa, qeensaa fi mataa kan nama miidhu. Rifeensa jechuudha. Systemic infection ammoo affecting deeper tissue and organ. Tissue fagoo jirtuu fi orgaanota miidhuu kan danda'u. Superficial fungal infection can be classified into dermatomycosis and candidiasis. Jaaniiti bakka lamatti dabaan isaan kunis. Superficialiin kun isaan warreen gubbaa hubuu kun dermatomycosiidhaa fi candidiasis jedhaman. Dermatomycosisiin infection of skin, hair and nail. Dhukkuboota gogaa, rifeensaa fi qeensaatiin dermatomycosis jedhanii. In superficial candidiasis, candidasisiin qaama gubbaa kana nama hubu immoo the yeast-like organism infect mucous membrane of mouth and vagina. Afaanii fi vagina keessa kan nama miidhu. Membrane lallaafaa achi keessatti argamu sana. Mouth or thrush jechuun thrushiin kun afaan keessatti yeroo isiin nama maragattee irra nama maxxantee oral thrush jedhanii. Human fungal infection have increased dramatically in incidence and severity in recent years. Amatoota asaanan kana hammi isaatii fi hammeenyi isaallee dabalaa dhufe. Fangasiin namaa kun. Sababni isaa maalii fi tokkoffaa widespread use of broad spectrum antibiotic. Antibiyootikii humna jajjabduu qabu fayyadamuun waan dabalaa dhufee fi akkasumas cancer chemotherapy dawaalee kaansariidha. Or action of immunosuppressant drug dawaalee immunity gabbuusu gocha dawaalee immunity gabbuusu kun fidan irraa kan ka'e. Inni sadaffaa increase in HIV/AIDS epidemic. HIV/AIDS waan babal'ateef which reduce immune response of individual. Immunity nama gabbuusu keessaa tokko. Kanaafuu immunity nama gabbuunaan fangasiin humniti isaanii jabaatti jechuudha. Antifungal antibiyootikii jira. Antifungal antibiyootik kan jedhaniin antibiyootikii fangasii ajjeesuu danda'u. Abbaa sadii isaan amphotericin, nystatin fi grasulfin jedhaniin. Synthetic antifungal agent jira. Azole kan jedhaniin. Synthetic antifungal agentiin azole kan jedhaniin ketoconazole, fluconazole, itraconazole, conazole fi clotrimazole. Inni kun antifungal agentii oomishamu. Mee jalqaba amphotericin B ilaalla. Amphotericin B is antifungal result fungal cell death. Seelii fangasiidhaa sanii ka ajjeesuu danda'u. Agent of choice for treatment of many severe systemic fungal infection. Dhukkuboota fangasiidhaan dhufan tahee isa siistama keessa nama hubuu danda'u severe formii ka ta'e dawaa filannoo jalqabaati. Antifungal activity isaa yoo ilaalleessu fangasii kana ajjeesuu irratti broad spectrum of action qaba. Fangasii hedduu irra dalaguu danda'a. It has activity against Candida albicans and
Streptococcus neoformans. Candida albicans fangasiidha. Streptococcus neoformans kun yeroo fangasiin dhiphartishuu nama miidhu. Sanilleedhaaf bu'aa qaba. Given by PO afaaniin kennama. For fungal overgrowth superinfection. Fangasiin yooniif humnaa ol wal horte superinfectioniidha. Infekshinii sababa dawaatii nama dhufu sababa antibiyootikii fayyadamaniif infekshinii fangasiidhaa kan wal horu saniif afaaniin kennama. Intrathecal administration is required for treatment of fungal meningitis. Lafee keessaan kan kennamu. Intrathecal jechuun. It is required for treatment of fangasii meningitis sababa fangasiitiin dhufuuf intrathecalii kennama. Dawaan amphotericin B kun mechanism of action isaa akkaataan inni itti dalagu. Amphotericin bind to cell membrane. Cell membrane fangasii saniitti maxxaneeti interfere with permeability and transport function. Akka inni daddabree fi akka inni bakka bakkatti sossoonee fi akka inni seelii tanarraa taanitti gadi hin dabarre dhorka. Mechanism of action isaa akkana. Cell membrane isaa saniin maxxanee. Clinical use isaa maali? Maaliif fayyadamna? For nearly all life-threatening mycotic infection. Infekshinii sababa fangasiitiin dhufu ta'ee kan lubbuu nama ajjeesuu danda'u. Saniif kennina. Sababni isaa maaliif duutuu it is broad spectrum of activity and fungicidal action waan qabu. Fangasii hedduu bakkatti ajjeesuu waan danda'uu fi dhukkuboota fangasiidhaan dhufan ta'ee kan lubbuu namaa ajjeesuu danda'aniif kennina. Severe fungal pneumonia. Pneumonia sababa fangasiitiin dhufu. Streptococcal meningitis. Ammas meningitis sababa fangasiitiin dhufu. Sepsis syndrome due to fungal infection. Sababa infekshinii fangasii irraa ha'uun yoonii fi sepsisiin dhufe. Occasionally given intrathecally lafee keessaanillee ni kennama inni kun. For certain types of fungal meningitis. Yooniif meningitis sababa fangasiitiin dhufe intrathecally kennina. It has been used for mycotic corneal ulcer and keratitis. Sababa fangasiitiif corneal ulcer madaa'uu corneaadha. Keratitis jaaniini. Keratitis jechuun inflammation of cornea. Corneaan yooniif inflamed ta'e sababa fangasiitiif isa kanaaf dawaadha. Cornea jechuun caasaalee ijaa, caasaa ijaati. Caasaa ijaa keessaa isa waayitii ta'e kana. Fungal arthritis. Fungal arthritis jechuun local inflammation of jointidha arthritis jechuun. Sababa fangasiitiif inflammationii dhufe ka jointidha. Local injection directly into the joint. Jointuma san keessa kallattiidhaan diruudhaanii achiin wal'aanamuu danda'a. Adverse reaction in most commonly ta'e side effectiin inni kun qabu nephrotoxicity qaba. Kalee nama miidhuu danda'a. Electrolyte wasting fida. Electrolyte qaama keessaa dhabamsiisuu danda'a. Primarily potassium fi magnesium baasa. Akkasumas infusion reaction fida. Electrolyte qaama keessaa ni baha. Fever, chill, nausea, flushing. Fever jechuun laayidaadha. Chill jechuun si hollachiisuudha. Nausea jechuun si lolloonchisaa. Flushing jechuun si dafqisiisuu danda'a. Tachycardia dhawannaa onni titii ol kaasuu danda'a. Hypotension BP gabbuusuu danda'a. Pulsii ol kaaseeti BP gabbuusa. Adverse reaction keessaa rare or severe fi important kan ta'e dabree dhufa. Garuu yoo dhufe inni sun hamaadha. Kanaafuu kan sirriitti eegamu isa kana. Kan faadha bronchospasm. Bronchii waliin constrict godhee hafuura nama cufa. Hypoxia. Oksijiinii qaama keessaa gad nama buusuu danda'a.
reetii onneen itti dhaawattu. Aneemiyaa fiduu danda'a. Hypersensitivity reaction, allergic reaction illee fiduu danda'a. Antifangaaliin inni lammaffaadhaan niyaastaatiini. Niyaastaatiiniin kun amphotericin laallee kanaa wajjin wal fakkaata. Similar in structure in the mechanism of action. Waa hundaan wal fakkaata caasaa fi akkaataa inni itti dalaguus. Only used topically garaagarummaan isaa kun gubbaa qofa kennama. Topically qofa kennama. Sababni isaa maali? Because adverse effect are too severe. Side effect isaa baay'ee hamtuu waan taateef gubbaa qofa kennama. Oral administration for the topical treatment of fungal GI infection. Garuu afaaniin yeroon kennamu inni kuni topical treatment fungal GI infection dha. Gastrointestinal infection sababa fangasiitiin dhufeef oral administration inni kennama. Adverse reaction isaa side effect isaa most commonly taate nama lolloonchisa. Akkasumas vomiting fiduu danda'a. Inni taabileetiidha. Kanaafuu counseling pointiin nama niyaastaatiin fudhatuuf godhamu maali? Qabxiin ijoon gorsaa do not apply large quantity to open wound. Madaa banaa jirtu irratti madatti hedduu kan goone. Cover medicated area with gauze or bandage. Gauzeidhaan haguugamuu qaba bakki madaan sun bakki dawaan sun irra godhame. Haguugamuu qaba takka bandeejiidhaan. Dawaan itti aanu Grasshoppinidha. Grasshoppiniin akka jara lamaaniitii miti. Narrow spectrum antifungaalidha. Fangasii waa xiqqoo qofa irra dalagaa. Results bu'aan isaa inhibited fungal mitosis or reproduction. Dalagaan isaa reproduction fangasiidhaan fangasiin akka waliin horree dhoorku inhibit godhu. Fangastatic malee fangisaadhaa deemti. Fangasii kana akka waliin horree dhoorka malee hin ajjeesu. Disrupt cell division. Seeliin isiituma akka wal horteen heddummaanne san dhoorka. San balleessaa. It accumulates the infected newly synthesized keratin containing tissue. Inni kun eessa keessa walitti qabama dawaan kun yeroo itti godhamee tissue haaraa tissue keratiniidha. Keratiin jechuun iskiinii kana keessa layaara achi keessatti walitti qabama. Make them unsuitable for the growth of fungus. Inni kun bakka sanii walitti qabamuun wal hormaata takkaa guddina fangasii kanaatiif mijataadha miti. Therapy must be continued until normal tissue replaced infected tissue. Dawaan kun kan hangi nuti itti fayyadamnee hangaataan inni itti fuukami. Tishuun takka fangasiidhaan yoo miidhamte seeliin bakka sanii ni duudi. Hanga normal tishuudhaan tishuun bakka sanii bakka buututti ittuma fufa. Wallaansiisa. Absorption is enhanced. Absorption isaa kan dabalu. When it is administered along with fatty meal. Yeroo nyaata cooma qabu wajji yeroo fudhatame sirriitti ootama inni kun. It is used for treatment of dermatophyte infection of skin, nail and scalp. Dhukkuboota fangasiidhaa kan dermatophyte jenneen gaa superficially warreen miidhuu danda'an keessa ka gogaadhaatii fi ka qeensaatii fi ka mataadhaa rifeensa jechuudha. Isa saniif used itti gargaaramna. Antifangaalii keessaa gareen lammaffaa synthetic antifangaalidha. Synthetic antifungal agent kan jennuun azool jechuudha. Warreen warshaa keessatti dalagamanii bahan. Azool are synthetic fungistatic agent with broad spectrum activity. Azool warri jaaniin kuni dawaalee dhumarraa azoolii qabu kuni broad spectrum activity qaban. Fangisaadaalii osoo hin ta'in fangistaatikiidha. Fangasii kana
inhibit godhan growth isaanii sana. Mechanism of action isaa akkaataan isaan itti dalagan inhibit synthesis of ergosterolol. Ergosteroliin main component of fungal cellidha. Cell membrane fangasiidha. Wanni inni keessaa qabu ergosterolii kana. Ergosterolii kana akkan oomishamne inhibit godhan. Daawaaleen azool jedhaman kun. Inni jalqabaa ketokonazool. Ketokonazooliin it is broad spectrum antifungal drug used for both skin and systemic mucus. Dhukkuba fangasiidhaatiin dhufu qaama gubbaadhaatii fi keessaatiif illee dawaa fangasiidhaa kan itti fayyadamu ketokonazooliin. Garuu wanti difeektiin inni fidu rakkooleen inni kun fidu liver toxicity fida. Summii ta'uu danda'a. Tiruumiidha. GI disturbance fida. Rakkoo garaachaa fiduu danda'a. Pruritus nama nyaachuu fida. Nama ho'isisa. Endocrine effectiin ammaas siistama endocrine irratti rakkoon inni fidu gynecomastia fa'aa fida. Harma warra dhiiraa irratti harma biqilchuufa. Decrease lipido fedhii walqunnamtii saalaa gad xiqqeessuu fi impootensii fa'a. Erectile dysfunction fa'aa fida. Menstrual irregularity. Menstrual cycle irregular akka taatu akka yeroo eeggattee hin dhufne san godha. Kabiraa fluconazole. Fluconazoliin can be given orally or IV. Afaaniinis ni kennama. Hidda dhiigaatiin illee ni kennama. It reach high concentration in cerebrospinal fluid. Sammuu seenuu danda'a. Inni dhangala'aa cerebramiidhaa fi sammuudhaa fi spinal cord keessa jiru san dhaqqabuu danda'a. Cerebrospinal fluid bira. Kanaafuu drug of choice for fungal meningitis. Fangasii meningitis sababa fangasiitiin dhufuuf dawaa filatama. It lack endocrine side effect of ketoconazole. Side effect akka ketoconazoliin endocrine system irratti fidee harma fa'aa namarra biqilchee fedhii walqunnamtii saalaa fa'aa gad xiqqeessu san hin qabu kun. Wanti defectiin isaa side effectiin inni qabu nausea fa'aa mataa nama dhukkubseeti. Headache fa'aa qaba. Abdominal pain garaa fa'aa nama dhukkubsa. Fluconazoliin. Kabiraa miconazole. Miconazoliin given orally for infection of GIT. Infectionii dhukkuboota karaa sirna bullaa'insa nyaataa kana gastrointestinal tractidhaa kana including oropharyngeal candidiasis. Oropharyngeal candidiasis jechuun fangasii afaan kana fi liqimsituu kana nama hubtu candidiasisii sababa fangasiidhaatiin dhufu. It is most commonly prepared for topical use. Miconazoliin akkaataa inni itti jiru baay'inaan topical use gubbaarraa fudhatu. Warra gubbaarraati malee systemic hin qabu. Kabiraa clotrimazole. Clotrimazoliin used only for topical application. Gubbaa qofa fudhannamu. Only topicalidha. It is effective against wide range of fungus. Fangasii hedduudhaaf itti fayyadamna including candidiasis. Candidiasis illee dabalatee jechuudha. Both clotrimazole and miconazole are topically active drug. Dawaan kun lamaan clotrimazolii fi miconazoliin gubbaa tanarratti fudhachuudhaaf aktiiviidha. Dawaan kun lamaan. Miconazoliidhaa fi clotrimazoliin topically actiiviidha jenna. Antifungal agentii kanaan wal qabatee nursing implication. Nursiin maal gooti? Before beginning therapy, dawaa kana eegaluudhaan dura assess for hypersensitivity. Possible contraindication. Wanti nursiin godhuu qabdu jalqaba warreen dawaa kanaa wajjin allergikii qaban hypersensitivity warreen qaban. Contraindicationii. Akkasumas conditions that require caution.
haalota of eeggannoo barbaachisan. Obtain baseline vital sign. Vital sign ilaalanii. Complete blood count ilaalanii. Anemia fa'aa fida jenna gaarii. Liver function study. Tiruu namtichaa dalagaan siikkamii miidhamtee jirti moo nagee qabdi. ECG onneedha. Assess for other medication used. Dawaa kanaan dura inni fayyadamu jiru. Ka ajajame moo prescribed or over the counter kanumatti kan ifii bitate in order to avoid drug interaction. Drug interaction hambisuudhaaf. Follow manufacturer's direction carefully for reconstitution and administration. Kennuudhaafi isa kana walitti makuudhaafis ajaja warshaan isa baase. Warri isa kana oomishe ajaja isaanii san of eeggannoodhaan hordofu. Monitor vital sign of patient receiving IV infusion. Warreen IVdhaan dawaa kana fudhachuu jiran warreen IVdhaan dawaa kana fudhataniif vital sign isaanii daqiiqaa 15 hanga 30 jidduutti daqiiqaa 15 hanga 30 jidduutti ilaalu. During IV infusion yeroo IVdhaan dawaa kana kennaniif monitor input and output and the urine analysis finding to identify adverse renal effect. Rakkoo kaleerra ga'uu jira moo ga'uutti hin jirtu amma waan inni fudhatee fi waan inni baasee akkasumas fincaansaa laaluun dirqama.